Hayyee ajajaa ol aanaa ABO WBO Jaal Marroo Dirribaa akkam nagaa jirtu? Akkam akkam jaalawwii nagumaati nagaa akkami? Hayyee baga nagaa taatanii nulleen nagumaa. Hagayya 8 bara 2021 irraa kaasee duula sirna gabrummaa yeroo dhumaaf hundeen buqqisuu eegaluu keessanii ilaalchisee waa'ee duula kanaa dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaaf nuuf ibsuu dandeessu? Hayyee fayyada jaala kiyyaa dhugaadhaa. Hagayya gaafa bultii 8 bara 2021 irraa kaasee waraanni bilisummaa Oromoo zooniilee hundarra jiru akka waraana bilisummaa Oromootti bobbaa eegaleetu jira. Egaa kanaan duras waraanni bilisummaa Oromoo bobbaamarra jira, lolumarra jira. Kamiila nagaa ka adda taasisu waltakkaa yeroo tokko gabrummaa hundeen buqqisnee xumura itti gochuu rakkoo dararaa Oromoon keessa jiru yeroo xumuraaf guduunfuuf kan jedhuuni zooniin hundiyyuu bakka jiru irraatii bobbaa wal fakkaataa gaggeessuutti kan jiru. Bobbaan kallattii sadiin kan adeemaa jiru. Bobbaan kallattii Finfinneetii zoonii giddu galeessaa dabalatee hanga lixaatti jiru duula bobbaa Jaallaggasaa wajiiti. Akkasumas kallattii Finfinneerraa zoonii kibba bahaa bahaa hanga kibbaa dabalatee kan adeemu immoo bobbaa duulaa Nadhii Gammadaa fi Elemoo Qilxuubii. Akkasuma ammoo Finfinneerraa gara kaabaa Kamisee Walloo dabalatee jechuu duula bobbaa Hasan Aamneeti jechuu adeemu jiru. Akeekni bobbaa kanaa egaa akkuma filasii ibse gabrummaatti xumura gochuu kallattii jiru irratti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii zoonii jiru irratti aanotaa fi godinoota akkasumas kallattii keessa socho'u hundumaa to'achuu, diina achi keessaa qulqulleessuu, lafa dhuunfachuu, uummata dhuunfachuu, bulchiinsa uummataa ammoo diriirsaa adeemuu. Bobbaan kuni kallattii kanaan akkaataa kanaan maqaa sadiin socho'aa jiru kuni yeroo gabaabaaf adeemsifama. Yerootii booddee ammoo akka waliigalaatti akka zooniitti osoo hin taane waraanni bilisummaa Oromoo waliigalaanii duula gaggeessutu jira. Duulli sun immoo yeroo magga'u fi maqaa tokkicha duulli sun ittiin gaggeeffamu miidiyaa fi kan ibsamu ta'a. Egaa walumaa galatti haalli bobbaa kanaa kana fakkaata. Hagayya 8 dilbata irraa kaasee duula kanatu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka jiru hundumaarraa harca'aa diinaa qulqulleessaa lafa isaa dhuunfachaa godinoota Oromiyaa bilisa baasaa tarkaanfachuu eegaleera. Milkii qabna, injifannoo qabna. Akkasittiin deemuutti jirra. Zooniilee hundumaarraa kanatu jira jaalawwi. Hayyee ajajaa ol aanaa ABO WBO Jaal Marroo Dirribaa bobbaan bobbaa milkiif injifannoo isiniif haa ta'u milkaa isiniin jenna. Hayyee isinis jaallanii bakkuma jirtanii jajjabaadhaa ammoo uummata Oromoo ka bakka hundumaa jiruyyuu waa dhaammachuu fedha. Uummanni Oromoo akka sirni dhablummaan biyya keessatti hin dagaagne naannoo jiru hundumaa irratti wal tiksuu, of tiksuu, naannoo isaa qabeenya isaa tikfachuu akka qabu bakka diinni irraa buqqa'etti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfatee yeroo fuulduratti darbu uummanni wal ijaaree wal ta'ee naannoo isaa tikfachuu bulchiinsa mataa isaa tolfachuudha qaba. Kan yeroo sirni dhablummaan akka hin dagaagne kan dhaammachuu barbaada. Uummata Oromoo bakka hundumaa jirutti iyyuu saamichi hanni akka hin babal'anne, wal dhabdeen akka hin babal'anne haalli akkasii sochiin jiru keessatti namni gaa afaan Amaaraan kan jettu tokko jira. Warri Amaaraa girri girri laleebaa himmachaa jetti akkasuma hin taane uummati naannoo isaa waloo isaa wal to'atee socho'uudha qaba. Akkasumas jaallan waraanni bilisummaa Oromoo bobbaa kanarra jirru hundi keenya iyyuu bakka jirru zooniileen hundi qondaalonni ajajoonni akkasumas miseensonni waraanaa bobbaa jiru kana milkeessuu yeroo xumuraa fi gabrummaatti guduunfaa gochuu qabna. Hamileen lolachuu qabna. Irra aanutu nurra jira. Kanaaf iyyuu bakka deemamu hundumaatti, bakka lollee diina buqqisnu hundumaatti uummanni akkaataatti bulchiinsa mataasaa tolfatu caasama tolfaa fi deemuutu nurra jiraata. Sirna dhablummaa to'achaa deemuutu nurra jiraata. Caasaalee uummataa tiksuutu nurra jiraata. Caasaalee uummata tajaajilanii ka mootummaa hin ta'in fiichillee mootummaa ka ta'u biyya ka ta'u warruma kana waan ta'eef isaan kanaaf eeggannoon taasifamuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo kana dhaammatee fuulduratti deemuutu itti jira. Egaa Uummanni Oromoo immoo beeka qabsoo kana bara dheeraa keessatti hirmaatu jira, ammas itti jira. Yeroo xumuraa ofirraa immoo guduunfachuu fi jabaatee waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatee waan danda'u hundaan itti of kitimee qaanii gabrummaa bara dheeraa keessa turre kana keessa akka of baasu asumaanillee dhaammachuu fedha. Fayyaa ta'aa, jajjabaadhaa, jaallan bakka hundaa jirtanii ni injifannaa, ni mo'annaa, Oromiyaas bilisa ni baasnaa, jiraanne bilisummaa Oromootiin handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti kan wal arginu. Yoo hin jiraanne immoo Oromiyaan bakka nu barbaaddetti lubbuu sana ni kennina. Lafeen keenya riqaa ta'e taphni irra haa tarkaanfatu dhaamsa kiyyaa. Jajjabaadhaa WBO bakka jirtanii fayyaa naaf ta'ee fi fayyaa ta'aa jedha. Baay'ee toora irratti argamtanii waan keessa jirtanii haala keessa jirtan nuuf ibsuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Fayyaa ta'e.